Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan ilmaan Oromoodha? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Hundi keessanuu nagaa qabna, fayyaa qabna jirra, alhamdulillaahi. Asiin nugee kunoo kanaan duratti namoonni iimoo kiyya namni irratti bilbiluu hin danda'u jettanii gaafii garaagaraa gaafachaa turtan jechuudha. Iimoon keessan rakkoon qabu, ni bilbilama irratti. Garuu iimoon keessan rakkoo qabaatee osoo hin taane, iimoon yeroo hedduu ammaan tana update ta'aa jira jechuudha. Update yeroo ta'aa hedduu ta'aa jira. Kanaaf wanta sirraa'uu qabuutu jira. Waan sirraa'uu qabu kana as keessaan isin agarsiisa jechuudha. Amma iimoo keessan akka inni seentanii, oguu kana seentan ni tuqxa. Mataa gubbaa profile isaa ni tuqxa. Yeroo profile isaa tuqxe, security and privacy kayyoo kana tuqxa jechuudha. Security and privacy kayyoo kana ni tuqxa jechuudha. Yeroo kana akkas tuqxe booda, bakki sirreeffamuu qabu jala kana jira. Ol deemta, kanatti ol deemta. Call kayyoo kana ilaala. Amma kiyya kana irratti call inni jedhu kun everyone irra jira. Mee click godhi, tuqi. Laal, jalqaba irratti right xiqqoo takkaatu jira jechuudha. Rightiin xiqqoon tun everyone ka jalqaba irra jirti jechuudha irratti. Ati isa siif bilbilamuu dide sana ammoo custom ka jedhu kanarra jirti jechuudha. Sadaffaa irra kan jiru. Customiin kun namoota ati barbaadde qofa irratti click gootee isaan si dawwaluu dandeenya jechuudha. Kaan ammoo my contact yaa my contactiin kun nama ati bilbila isaa qabatte qofa. Nama ati bilbila isaa qabatte qofa yoo achirra right goote jechuudha. Inni kaan nobody jedha. Nobody ka jedhu kun, nobodyn kuni maali? Nam tokkollee nu akkasii hin dawwalle jechuudha. Namnummaan tokko, ati immoo imoon ta'e ni daleeydi, ati nama dawwaluu dandeessaa, namni tokkollee si dawwaluu hin danda'u. Kana amma blocked call ka jedhu kun, amma nama 19 laa kiyya. Amma blocked calliin kun yeroo namni si dawwale namoota akka missed call ta'an jechuudha. Ka imoon tun block irraa goote san si garsiisa. Amma ati imoon ta'e akka namni hundinuu irra dawwalu godhuu yoo barbaadde, isa jalqabaa kanarra tuqi, ilaal. Isa jalqabaa kanarratti, everyone kayyoo kanarratti, bakkuma kiyya jiru kanarratti right godhi. Laal, amma keessa irra jira, kanarra jira. Laal, nama si as fidate eenyu barbaaddaa kasii dawwalu jeete kana si as fidaa jechuudha. Kanaaf irraa deebita. Ati ka jalqabaa kanarratti click goota. Achi booda imoo ta'e asuma irraa deebita. Akkasii jechuudha. Siisirraa jechuudha imoon kee.